irra caalaaf yaada isaa fudhate. Namticha yaada isaa fudhateef itti aanaa isaa amaaraa kana dhiisee marroo itti aanaa isaa maan godhannee yoo jette neebar hin ta'u kun. Akkas jechaa jirtan amma isin. Adeemsi keenya singal na fakkaate. Atamma sirriidha paartileen Oromoo waliigaluun qabu dirqama sirriidha. Waliigaluun dirqama miti. Akkuma atamma jette saba paartileen wal morma. Oromoo fi garuu Amaara walii yeroo mari'attu waan irra wal mormitu jira. Oromoo fi Tigree waan irra wal mormitu jira. Wal mormii saniifu san jeddutti dhiisanii waliin marii ta'anii miti. Paartiidhaan Oromoo kunillee hayyoonni Oromoo kunillee waan irratti wal morman san dhiisanii silaa wanni wal mormaniif Oromoof Oromiyaaf waan biraatiif mitimi. Waan kanaaf amba waliitu murteessaadha moo waliin taa'utu murteessaadha moo keessoo ofii kana garaagarummaa isaanii san dhiphisanii wanni isaan qabsaaniif ummata tokkoof wanni isaan qabsaaniif Oromiyaaf Oromoof Oromiyaadha wanni biraa hin jiru. Yoo ol guddate Itoophiyaaf kanaafuu kamtu dursaa jedhee baran bar maa waliigaluu dhabanii yookiin martuu maa PP ta'uu dhaban yookiin martuu maa abaa'oo ta'uu dhaban jechuu biyyaa miti. Dura mariin eenyu waliin dursaadha ka jechaa jiru. Bal'aalee Xoombirii kiyya mariin amma fakkeenyaaf abaa'oon kuni waboon kuni mari'ateeti marroo if keessaa ol baasee waan hafteef qaamota isa barbaachisu wajji mari'ata. Kaafaa'oon tunis mari'atteeti hoggana filattee laal waan qabattu qabattee akkuma ati sochii isii dhabuu maltaati amma waan qabattu qabatteeti yookaan abaa'oo Daawit Ibsaati wajjin yookaan warra Kibbaati wajjin yookaan Somaalee wajjin mari'atti waan qabattu qabattee jirti beeka Kaafaa'oon akeeka galii isii seera isii tumattee jirti beeka obboleessa kee. Marroo wajjinis yoo mari'achuu feete Kaafaa'oon waan isii san qabatteeti. Somaalticha tokko Affaarticha tokko wajji yoo mari'achuu feetes waan isii san qabatteeti. Waan Kaafaa'oon qabatte sanitti nama kakaaftee nama yaada Kaafaa'oodhaa san fudhatu amansiifachuudhaaf Kaafaa'oon itti deemaa jirti. Kaafaa'oon hoogganaa isii itti aanaa isii yookaan caasaa isii paartii isii tana facaafteeti miti ka Tigraay bira dheeytu. Kana facaafteeti miti ka Amaara bira dheeytu obboleessa kiyya. Way maal taatan isin? Abaa'oon abaa'ummaa san facaaseeti miti marroon ka deemee Tigraay wajji mari'atu. Abaa'ummaa isaa Oromummaa isaa qabateeti waan na barbaachise jedhu wajji qabxiidhaan irra waliigalee yoo mari'ates mari'ata. Abaa'oo san facaaseeti miti. Hoggantoota isaa wajji jiru kana facaasee waan duraan qabate san ciccireetii miti. Faannoo yoo fedhe Suudaan yoo fedhe Keeniyaa bira dhaquuf gargaarsa san irratti deemee dhaqa. Kun maaliif nu iyyisiisa nuti? Jaalachuu dhabuu malla waa'ee abaa'oo waa'ee Kaafaa'oo sochii isii arkuu dhabuu malla. Wanta qabatte haa xiqqaattu haa guddattu qabatte qaama tokko waan isa gargaaruu fi waan isa barbaachisu wajjin dheeyti malee if facaafteeti miti. Qaamni if facaasee kaan wajji mari'atu tokko hin jiru. Akkasitti hubachuu danda'uudha qabna nuti. Juwaar amma fakkeenyaaf warra Amaaraati wajji yeroo mari'atu akeekaaf galii Oromummaa isaa kana facaasee warra Amaaraati wajjin dhaqee mari'atu. Waan isaan ni barbaachisa jedhamee yaadu. Maaltu afaan si lugaame qallichi seeqaa soddoma haasa'ee nu rafuuf deemna. Abbaan manaa maal taatee? Boosii barate. Haa ta'uu feeta baala itti deebita jechuun jirti baqaraan hin dhumu deekaa baay'ee bakka socho'ee ufumaan beektee dhaabuu qabda maamee maal taate nama miidiyaa gubbaati miti. Lakki fudhadhu ati gaafi jarri gaafate yoo yaada qabatte fudhadhu. Maa yaadan qabaa garuu kaa jechuun. Fudhadhu okkee sirraa dhaabeetiin jira. Muut godhe fudhadhu. Thank you. Ufillee abbaan manaati nama as keessa wayitaniitu xiqqoo gaggabaabsaa akkasitti itti deebi'a namni sagartee akka itti deebi'u. Tokkochi sa'a dheeraa haasa'ee namni kun ammoo ceemee baha mana keessa sa'aatiin hin jiru. Sa'aatii lama kaa'e kuma baaleen jedhee. Gaafiin Dhoombir hin galleef maammeedha.
dhaabni Oromoo yaada adda addaa qaba jechuun ideoloojii adda addaa qaba manifeestuu adda addaa qaba jechuudha. Yoo siyaasaa kaasuu ittiin taateen beeku yoo waa'ee qonnaa maalii kana ta'e naan galoona. Garuu at the same time zammana kaasatiif Dabratsiyooniin caalaa waan walummaa waan waloo baay'ee waan irra qabduuf akka Oromootti wanni irratti walii gallu takka 2 3 4 5 kanneen irratti waliin dhaabannaa achitti ammoo yaadni keenya adeemsi keenya garagara jedhan sila akkasi as Oromoo ta'anii. Amma isinii ifa ta'e afaan baalee kun aksantiin baalee kun. Lakki nuu hin galle nu akkas jedhaan jiru nu hin galle lakki. Okay, siin galuu illee hin danda'u maaliifatti warra jawweetimi. Amma anka jedhaa jiru isinii galle. Iddoo maara waa'ee Jawaar dubbataan jiru as keessatti obboleessu. Akkasi simdoo isiniin galu. Ani wannan jechuu barbaada. Laal yaada kan kee gurguradhu nama hin tuqiniiti akka nama guddaa haasa'i. Nama waa'ee Jawaar hin dubbanne warra jawweetii maaltu si geesse Jamaal Godii. Situ utaalee bu'ee akka Jamaal Godii nu gaafatte gaafii nu gaafatte amma isinii galee gaafate moo gaafatte isin gaafanne silla agarrellee isin gaafanne jechuun mana keessa jirra. Amma si argee yaada kan kee dubbaddaa boo amma si malee nama ijoollee birii walumaa galatti. Wanni dhombirsi gaafate maamee ammaa meefa wajjin haasaa jira ijoollee beeku wajjin. Wanni dhombirsi gaafate maamee ija banaa yoo namaan si beeku. Yoo Jamaalee wajji aanaa soine na wajji saasa'uu hin dandeessu afaan Oromoo dubbatta. Waa'ee Oromoo dubbatta. Okay, Shalekii. Fi Jamaal maadda baa. Bakka namoota dakkana gajjiru. Ayyaa baaki. Galatoom. Thank you. Galatoom. Yeah, you can go. Amma ani wanni manni as keessa jiru wanni beekuu qabu shanee miti Jawaarii miti. maal isa gadi bu'an moo shanii maaltu dubbateef maa bu'anii galee nubbootaa miti. Waan shanii namni dubbate jira dhoombiras Waan keessatti shanii namni dubbate hin jiru as keessatti. hin jiru. Amallee waa'ee Jawaarillee namni dubbate hin jiru. Namni dubbate hin jiru waa'ee Jawaarillee namni dubbate hin jiru. Yaada qabate yaada ofii haa gurguratu. yara na dubbatuuti kalaas dhiisaa walii obsaa banne pilii rabbi sodaadha walii obsaa dhiisaa irra walii darbu nama buufsee hin beeytaa bo'atii zubee Ana buuse dhombir. dhiisi ka Jawaaraa dubbatu dhiisi lafa Natu buuse. Ati tsindoodhaan aan jedhe. Laal ati tsindoodhaan aan jedhe ani waa'ee isaan dubbanneeti. Ofiin arrabse maal yaada waliin mari'annaa dhiisa Jamaal waan sin jedhu yaada dhiisi ati yaada isaanii hafitatu dhiisi baaleen kalaas atillee Jamaal yaada wal nama jaran asitti waliin taa'uu dadhabu. Jechuun bari yoo na gootana amma ani afaan kiyya dubbachuu barbaadu beektaa namatu afaan akkam dubbatu. Shawwal nama guddaadha illee baale jecha nama miyuutii godhe aboo natti mini waan ta'e miyuutii godhe. Ati eenyu taatee waan nutti himta qooyi ati eenyu taatee waan nutti himta wayita nama arrabsitu sitti dhagahamuusi. Ayissammaan tinnish ayissammaan maanta tillik ta'uu dhalle nama wayita arrabsitu wayita namni waa sin jedhu miyuutii qodhaa nama jetta. Hayya dhiifama laal. Jamaal Godii dhagee saamati. No, ani waa siin jenne baale dhageeffadhu ka jalqaba dhageeffadhu mee dhageeffadhu si dhageeffannaa. Jalqaba irratti ani wanni an jedhe. Maal godhi afaan baalee kun siin galu ati dhiisiree afaan baalee kanaa dubbatu. Lakki ani baramma. Jara namee walii obsaa carraa daqiiqaa irra kennaati aboo ati monitora guutuu nun kennitu. Dhaabbatiin ati dhoombir eegeeti dhoombir namni si dubbise hin jiru dhoombir please. Kana arrabsame ana. Wanni ofirraa deebisuu danda'a baran ani as jira ofirraa dubbadhaa. Yoo la rabsina ani nama na rabsine ofii utaalee ati jawweedha ani wannan jedhe gaafii nu gaafate amma isinii galee nuun jedhe akka manaati akkasii Zubeeri. Akkas inni akka jennaan nu hin galle qofa jedhe afaan Oromoo dubbadhe. Ani akka jennaan ati jawweedha ati tsindoodha siin galuu naan jedhe. Anaa miti kan jedheen. Okay? Ani nama guddummaa isaatiin kabaja malee nama jechaan nama waraanaa deemu hin kabajuwan. Akkas amma dhiisa kun siyaasa maal. Okay, amma laal amma manni kuni namni marri jawwee jala deemaa yookaan shanee jala deema jechuudha. Zubeeruu natti beeku.
Oromoon yaada adda addaa qabdi. Reeftana tokko haasa'e as keessa. Yaada adda addaa eega qabaatte namuu yaada ofii gurgurata. Hin haasa'e jechuudha. Walii galtuu dhabuun rakkoo miti. Garuu yeroo walii galuu dhabde namisaan yaaduma isaa kuffistee dhiifta. Hagasuma dubbiin. Akkasitti asoo laallee bareeda jechuu barbaada. Wanni an jechuu barbaade maali? Akkinaa galee wanni obboleessi tokko reeftan as keessaa haasa'e namni yeroo sabaan qabsaa'u saba jettee wayita qabsooytu nama birii irra zammana kaasee irra Dabratsiyoon irra Sibhaat Naggaa irra situu irra walitti kalaahaadha. Zubeer situu irra walitti kalaaha. Anaasitu mee akkuma baaletti as deebi'i Oromoo keessaa bahii baale asoo akkana taate wayya jennee qabxii 4-5 irratti anaasitti irra walii gala warra Goojjaamin jiru irra jechuu wanni anaasaa jiru kan eega qabxii irratti walii galle ka irratti waliin galle ni jira qabxiin akkasii anaasii barka atiin deemnetta anaasiin deemne jedha karaa baasuu irratti amma karaa baasuu irratti karaa togonaa kanaan asfaaltii galchoo yemoo karaa gaasaraan jechuu hin dandeetta bar ati gaasaraan jechuun malaa nammoo togona siin jedha waliin galtu namni birii ammoo ka yaada qabu karaa basaasootiin gadaa baqa isin jechuun mala jechuudha akkasi at the same time karaan ba'u irratti anaasii walii gallaa mire adeemsa qofa irratti waliin gallee jechuudha eega akkas ta'e dura waan irratti walii galtu illiitiin Oromoo asoo jiraatte wal geettee mari'attee kunoo nuti jarana siinqin kenna kan mootummaan kun diina kenna mootummaa kana cabsuuf dura nu asitti wanni nu qabannu qabxiin takka 2 3 4 5 kana walii gallaa kaan ammoo waliin galluu kaan suuta mari'annaa kaan yookaan adeemsi kenna uummanni Oromoo nu haa murteessu jedhanii maa waliin galle natti fakkaate yaada kennaa jiran. Sigalee waan irratti walii galtu qofa irratti jechuudha. Yoo san hin ta'in ideoloojii irratti waliin galin irratti nama birii jara wayita seentu ispeeshaalii cidha namaa wayita ammoo taatee jalatti dhihaattu bu'aan itti Oromoo fiddu hin jiru. Hin beekamu. Amma for example warri cimdoo gadi baatee Fatalawarq namni dhagahin afaan Tigree jiraate Fatalawarq namni jedhamu namni amma cimdoo liidii godhaa jiru nam sadiin keessaa addame warra jedhamu san keessaa tokko isiidha. Gadi baatee nuti akka durii 4 kiiloon dhaynu. Ji'a tokkoon keenya kun amma bultii 15 obboleessa kiyya. Waan viidiyoodhaan jiru. Mana Oddishaan baldeemtee caqasuu dandeetta. Tigraay TV gubbaa deemtee caqasuu dandeetta. Faannoo fi isiin jarri oolaa jedhanii tanu shana jennuun tana. Faannoo fi oolan hin jirti balbalarra. Jaratu achi dhaqaa malee nuti hin dhaynu. Sigalee dalagaan kennaa gachiiti miti kenna organaayizii godhuudhaa jette. Well lakkin kijibdii intaloon hin kijibditu wayyaaneedha ta'u qaama saala kenna irratti wanni nukutte ganaa gumaa kennan kafalanne namni jedhe jiru. Amma sigalee firmiyaan meetuu nuun jetti ijoolleen siyaasaa nutti himuu barbaaddu. Firmiyaan meetuu ka'utti walii galle xalee as kennaa nuun jedhan. Ani Zubeer birrii haganaa baale irraa hatee bitan jedhee maqaa keessi balleesse kijiba wanni kun kijiba uummata baay'ee dhagaa mire naannoo wanni kun kijiba ragaa as fidi jedhaanii jechuu qabda. Yoo calliftee hoo at least shakkii keessa buutamuun buutu. Dhibbarraa dhibbatti illee waan san fudhachuu dhabdu waan jedhu asiin dura fakkii tokko qofa kaasee bu'aarra namni baay'een as keessa waan jiruuf. Yoo yaadattan 2018 wayita jijjiirran kun dhufe dhaabni Oromoo 5 Finfinnee irratti walii gale. Dhoombirii yaadatta. Finfinneen nagosheetii wahiitu hin jiru reedlaayinii Oromooti jettee bilisiginnaa wayita sana adeepamu wal maqaan isiiti jedhanii walii galan. Addunyaan iyyitee gubatte. Dhaabni 5. Afaanumaa walii galan wanni mallatteessanii illee hin jiru. Wayita sana addunyaan garagalte namni rifate ispeeshaalii amaarri rifatte. Maaliif? At least waan tokko waan irratti walii galan qabanii jechuudha. Waan akkasii san 2-3 godhatanii karaa irratti walii galaa kana irratti diina fedhe dhufa ka dhufe maraa dura dhaabbannaa nama jedhe takkaa dhageenye hin beeynu ka barreeffatee dhufellee takkaa dhageenye hin beeynu bakka sun hin jirretti nam tokko lameen dhayitee zamana kaasee jala yoo galte Oromoo nyaachisaa san sitti hin dhiifnuudha. Gabaabinatti dubbiini galatoomii carraa naa kennateef thank you. Mee baale sumattiin deebisa eenyuutu zammanee kaasee jala gale? Galuu ragaa maalii qabda? Eessatti? Si wajjin haasa'uu Oromoo keessa? Afaan Oromoo Harare. Akka gaafitti
Okay, galatu. Carraa fudhadha. Olola kana gisee oofamu Carraan kiyya amma Barsiisaadha. dubbii bakka hin qabne akkanumatti hawaasaaf jechuudhaaf haasa'uun hin barbaachisu. Gaafii wayii gaafatu barbaade hambaan fakkeenyaaf tanaan dura mana wayii keessatti viidiyootu qaba. Gaafii gaafatin hadiisa. Baale Oromoo wajjin hin haasofne. No. Johaa Oromoo miti jettanii ragaa dhiyeessitanii. Eenyu sila mana eenyu fa'aa wajjin ijoollee bakka inni hargee wajjin mana wayii keessa jiranii. Lakki ijoolleen lakkin waan kana fudhannu ijoollee kenna wal'amnaa jennaani ana itti gaafatamaa Oromoo miti jetta waan sammeen ibsa. Baaleedha Oromoo namni hin ta'in qubee afaan Oromoo dubbisuu fi barreessuu namni hin beekne umrii tana. Dhugaa rabbii dubbachuudha. Namni jecha takka dubbisuu hin dandeenye isa. Hawa kutakki isaa masiin durina gurguddaadha hattaa gooliin malee. no jechuun kan laale amma laale wanta irraa taasifnu irratti Malaan haasofnu. nama keessaa dhufe malee nama biyya irratti waliin oolu. Bira jirtu asirratti namni waliin oolu. Ka'ee nuti ceeqaa jira nama hin ceeqaa jira wanni. Akkasitti beekee sin beekuu hin beektu adabadhatti nama bareedu. Jamalaa dubbatu Oromummaa dubbatu. Okay, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jaani daqiiqaa 5 hundallee waan dubbadhun se'u dubbachaa turre. Walumaa galatti jechuun straight wanni jedhu barbaadu tokko maal ta'e akka nama tokkootitti akka reefu Jamalaaritti waan barbaachisu se'u dhaloonni kun yoo jaalannes yoo jibbines dhalootuma Jawaarii because qabsoo bara haaraa kanaaf namni kun ayikaniidha. Namni akka fakkeenyaatitti amaan Oromoo faristii qabannellee hin jiru, ka Protestiin qabannellee fudhasinnes hin jiru, Jawaar arrabaa miti. Ilmaan Jawaar jechuun anaaf jabeenya natti fakkaata. Maaliif sabaaf sablammoonni biraalleen xiinxala isaa, haasaa isaa dhaggeeffachuuf hawwii qabu. San qofa odoo hin taane karaa daandii adda addaatiin mootummaa nama biyya bulchu tajaajila hawaasaa akka fooyyessu ji'ootuma 2-3 darba kana keessa waan tokko 2-3 jedhamee lakkaa'amu kallattiin itti argisiise waan baay'eetu fooyya'e arraba natti hin fakkaatu. Namni akkuma hubannoo isaatiitti haasaa walumaa galatti qabxii reefuu kakaa ture kana illee jechuu barbaaduuni wannuma fedhellee yoo ta'e akka nama nutti Oromoo wal diineffatee diina firoonfachuu osoo dhiise wayyaa. Haq fedhellee addaan fagaatu kaafaa olleen waraanni bilisummaa Oromoo illee adda bilisummaa Oromoo inni jedhamuuf paartiin biraa maqaa Oromoo of keessaa qabu hunduu wanni inni ittiin uummata bira qaqqabuu barbaadu Oromoo milkeessaa Oromoo tarkaanfii tokko fuulduratti tarkaanfachiisaa jedheeti. Hayyoonni hedduun biyya alaa kana keessa jiran hin jiran namuu miidiyaa isaa akkuma isatti toleen ka barbaade ka afaan Amaaraa, ka barbaade ka afaan Oromootiin irratti, ka barbaade miiniስትiriim irratti, ka barbaade afaan Ingiliffaatiin, ka barbaade barreeffamaan bakka adda addaatitti namoota adda addaa wajjin dhimma siyaasa idil addunyaallee ka biyyaallee ka Oromoollee mari'atu. Waliin mari'achuun maaliif hin taane maaliif sodaatama? Jechuun wanna kana amma fakkeenyaaf maammee fa'aa as keessa jiru inni kun waan irratti hojjetamuu qabu sirriidha. Oromoo waliin dubbachuu qaba. Jechuun maaliif sodaatame ammas ideoloojii siyaasaa garaagarummaa siyaasaa fedhe yoo jiraatellee waan qabu qabatee erga diina kaleessa harkaa farman muree wayyaanee akkasitti irratti qabsoofnee wajjin mari'achuun danda'ame. Boruun fooyyofteedhaniitimi ammas Oromoon akkamitti waliin mari'achuu dadhaba. Jallataa fedhillee taatu jechuudha. Maaliif diinni diina firrimmoo fira. Ideoloojii siyaasatti malee diina walitti ta'uu hin danda'u. Garuu ka wal ajjeesaa jiru Oromoo. Ka boodallee diina walitti ta'uu Oromoo. Odoo akka fedhe araaramee akka Maqaleetii akka amma Tigraay Maqalee galtetti bakki itti warri badhaadhinaa galu hin jiru. Bakki itti milishaan galu hin jiru. Eessumaa durbiin nama gumaan hin araaramne jira du'a nama. Oromoo gidduutti lubbuun badaa jira. So waliin dubbatamee lubbuun namaa odoo baraarame Oromoo waliin mari'achuu qaba.
waliin dubbachuu qaba waan dandeenyu contribute gochuu qaba jedhamu maaliif danda'ame namuu hoomadee garuu qabatee just like as perfectly wanni inni jedhu sun perfecti kanama baraammoo dogoggoratti maaliif fudhannaa maaliif walitti hin harkifne okay namni tokko 500 yoo jedhe abbaan kun 400 yoo kenneef walakkaatti 450 jetta namni hunduu gara deeggaruutti maaliif addaan dheessa kan jedhani osoo akkas ta'e gaarii osoo waan qaban harkatti qabatanii yoo xiqqaate garaagarummaa nama jidduu jiru diinummaa Oromoo waliin qabu paartileen Oromoo waliin qaban namoonni dhuunfaa siyaasa xiinxalanii fi hayyoonni Oromoo waliin qaban yoo xiqqaate warri faannootiif warri TPLF beekunu warri Eertiraa beekunu salphina dhiyaamana aidoo sammuun isaanii sodaachuudhaaf Oromoon wanni isii yaaddu kama saraa mootummaa jiruu fi ka ala jirus Oromoon Oromummaa isaati irratti wal hin gatu jedhanii akka isaan yaaduu danda'aniif wanni garaagarummaa jidduu namaa keessa jiru odoo dhiphate kan jedhu hawwikooti. Thank you very much. Yaada dhuunfaa kiyyaati. Galatoome barsiisa. Jamal. Yes, ninja. Galatoome. Laali gudarillee dubbate barsiisaallee dubbate miti qabadhu Zubeer. Asirratti ilaali Oromoon keessa osii fi odoon qulqulleessin maaliif diin wajjin mari'achuun barbaachisee waan jedhu ajandaan amma reefirratti wal mormaa turre isayyuu miti amma ka deemee ay dhufe gurbaa wayiitti waa gaafatee achirraanii wombirillee itti aanee namni kuunillee itti aanee woosan kaasan jechuudha. Oromooni eenyullee eenyu waliin mari'achuu wani dhogun jiru as long as hanga haq Oromoo san dabarsee nama sanitti hin kennin warra waliin mari'achu sanitti hin kennin. Hadha hayyoonni Oromoo mariin ni jira mariin godhamaa jira maybe arguu dhabuu maltanii jalqaba bakka Oromoon mari'atu dhaqa. Oromoo waliin mari'atu nuyyuu Oromoodha warra as keessa mari'ataa jirru kun akkasuma Oromoo miti nuyi. Oromoodha mari'ataa jirra kun waan biyya keenya irraa dubbataa jira waan hawaasa keenya irraa mari'ataa jira kanuma Oromoon birii kan jiru mari'ataa jira hayyoonni Oromoo dhufanii akkamitti waliin galanii waliin mari'atanii jedhan mana cidhaati miti kun kan itti affeertuuf cidhaa miti invitation ergitu ko dubbat of kennitee dubbattu Zubeerii nama mana kana kan baneef of kenneeti waa'ee beekuu irraayi waa'ee beekurraa dubbadha jedheetiin malee namni kootuuti waa'ee biyyaa nuu dubbadhu siin jedhe jira obboleessa kee hin jiru. So hayyoonni Oromoo hayyoonni Oromoo odoo waliin galanii diina waliin mari'achuu maali kan jedhu kana hayyoonni Oromoo namni wal dhagayu waliin dubbataa jiran. Ka ammoo didee badhee taa'e san yeroo need to begin kadhaan barbaachisu. Qabsoon is a voluntary kafalamee fi miti. Warri hadhas gubbaa haasa'u sunni warri hayyoonni dhufanii sabaaf sablammoota wajjin mari'atan sun kafalamee fi miti. Argitee? Ofii waan quuqamaniif dhufaniitiin haasayan akkasuma ka ammootuu lakki dhufnee hawaasa warra haasa'u kana wajjin warri kun odoo asiin qulqulleessin maa achi dhaqee jedhu kunniin ajandaa na fakkaataan agartee Zubeeriin mana kana keessatti yoo abba fedhe ol naqeetiin laal bu'aa Oromoo kuteetiin hin kenninit akkama biltsiginnaan kennaa jirtu kanatti abbaa fedhe wajjin mari'achuu hin danda'a jechuudha. Biltsiginnaan amma namoonni hedduun Jawaar akkamitti Tigree waliin mari'atee Amaara waliin mari'atee dalagaa jedhan. Sibaan Naggaa bari ka hidhaa baaseetiin deemi ilma kii abbaa kiyya. Ifa bulbulina deebi'e waggoota 27 na ergataa turte siif ergamaa ture si tajaajilaa ture Sibaan Naggaatiin hadda ati abbaa kiyya deemii boqonnaa fudhadhuu jedheetiin baazaboora harka kaayee ka'erree bari Jaalmaroo miti Jawaarii miti Abiyyi Ahmad akkanaa mi jira keenya okay Akkana.
Geetaachoo Raddaa kadheen gadda Abiyyiin dhoqqee godhee arrabsee namni akka Geetaachoo Raddaatitti Abiyyiin arrabsee hin jiru. Harkarra kaatee ammatee deemaa ni jiru Jawaar odoon ta'in Marroo odoon ta'in Abiyyi Ahmadi. Okay? Yeroo hayyoonni Oromoo naannoo uummata sabaaf sablammii waliin waan Oromooti miti kan dubbatan beeka ammoo waan biyyattiiti. Biyyattii tana keessa rakkina deemaa jiru irratti waan biyyattiin tun akkamiin nurraa dhaabata jedhanii namni ala jiru taa'ee waliin mari'achuun maaliif namoota hedduu guba? Agartee? Ka biyya keessa jiru ka waggaa 27 uummata keenya qeensa buqqisaa ture. Mee ka wanni dhiisaa jiru ka achi dura Oromoo harmaaf harka muranii ka 4 kiiloo keessa kaatee tolfatee keessa kaatee dhiisaa jiru san. Kanu beeynu kana jechuudha. Wayita kun achi taa'ee jedhu tigiri yeella'u. Yeroo garii ammootu wayita hayyoonni Oromoo bayanii dubbatan lameen ajandaa maal asfallage maa barbaachisa. So kanaafi hanga fedhii Oromoo dabarsee hin kenninitti hanga haqa Oromoo dabarsee hin kenninitti waa'ee biyya uummata Itoophiyaa waliin mari'achuun kaaniif halaala ta'ee kaaniif haraaman ta'u akka jettan akka Jamaalitti. So kanaafi kan akkasitti laalaa jechuun barbaada geeffadhee galatoomne. Beeksisee takkallee dubbanne ana guyyaa guutuu simaan dhageeffate anillee asirratti wanni jechuu barbaadu namoonni hedduun warra Jowaariin deeggarullee ni arrabsa. Waan as keessatti mana kana keessa wanni kun ka'ee fi miti dhiifama naa godha. Fi ammoo Jawaarillee namoota hin taane warra alagaa wajjin mari'atee jedhan. Wanni lamaan kun bakki inni irraa dhufe namaan galu jechuu tokkoffaa warri fannoodhaa kun mirga keenya dhiibamee mootummaan Dr. Abiy ulee qabateetiin warra Tigraayitti nu duulchisee booda gaafa araaraa nu ganee mirga keenya falmannaa jedhaniitiin gaaratti ba'an jechuudha. Hanga fedhan isaan suni uummata Oromoo irratti jenosaayida barbaadan yoo hojjetanillee gattaanii wajjin mari'atuun dirqama. Mikinaatu warra Itoophiyaati jechuudha. Hanga fedhanis yoo wal jibbanis hanga fedhan yoo ammoo isaan nu miidhanillee wajjin mari'atuun dirqama. Itoophiyaa san keessatti Oromiyaa keessatti illee yoo mirga dhaban naannawa isaaniititti Itoophiyaa keessatti mirga guutuu qaban jechuudha. Warrummaan ammoo tuyyuu fannoo kunillee tokko sani. Abiy Ahmad warra fannoo wajjin mari'ataa hin jiru. Warruma Amaara ta'anii fannoo caalaayyuu Oromoo kana jibba wajjin masaraa keessa taa'aa hin jiru. Geetaachoo Raddaa ka gaafa lola walirratti rabsan ati nama guyyaa iidaa gaafa ayyaanaa hoolaa qabatteetiin masaraa nutti dhufaa turte jedhaanii ture san wajjin harka walirra kaatee Baalee keessa deemaa hin turre. Warri ammoo isa deeggaru kuni fakkeenyaaf warri Jowaar deeggaru Jowaar dhumaatiin ilmaan Oromoo irraa dhaabattu daangaan Oromoo akka hin saamamne nama hin ajjeesinaa jedhe. Fakkeenyaaf wanni inni asaanaa kana poostiidhaan halkanii guyyaa poostii godhu kun waa hedduu gadi baase waa hedduu furmaata godhe. Fakkeenyaaf garee maafiyaa ufuma isaaniiti hawaasa irratti shuumanii hawaasa keessa gadi dhiisanii sababa inni gingilchee gadi baaseen reef takka takkatti ufuma magaalaa keessatti qindeessanii hawaasa irratti gadi dhiisanii booda ammoo seeraan qabsiifna jedhaniitiin magaalaa keessa fiiganii namoota hedduu baasanii qabaniitiin hidhan jechuudha. Hidhaa kijibaallee taatu. Kana eenyu baase? Jawaartu baase. Nuti Jawaar yookaan inni gosa tokko ta'eef yookaan inni bareedeef yookaan inni waan biraa qabaateef kanaaf namni isan deeggaru waan inni dhugaa hojjeteef waan inni ammoo uummata Oromootiif dhugaa hojjete daangaan Oromoo hin saaminaa jedhe. Waan irraan galatoomfadhu keessaa waa'ee Oromoo inuma dubbataa waa'ee Itoophiyaallee inuma dubbataa miti. An Jawaarin kophattuu waan galatoomfadhuuf qaba dhiifamallee naa godhaati. Uummata riraa uummata Baalee lubbuu nama 30,000 san dhalattoonni Baaleetii fi warrummaan ganda sadiitu irraa dubbatuu sodaatee namni halkanii guyyaa akkaataa lafti sun itti gurguramtee fi akkaataa hawaasni sun ta'e namni ragaa qabatamaa wajjin gadi baasee kileer godheetiin dubbate san. Warrummaan silaa fakkeenyaaf ijoolleen maanteen kan maan akka Baalee Roobee, Sa'aad, Firoomsaa ijoollee hedduu fakkeenya gandummaan jee warrummaan ganda sanii dhalate jechuun warri duraan aktiivistii ta'anii
hojja dureedhaan mootummaa kana qeeqaa turan Jawaariin illee deeggaraa turan waa'ee lafa sanii namni poosti godhan jiru dhalattoonnummaan baaleetu. Kanaaf waan akkasiisan garan taanetti nu batina galatoomaa fi taddeetiin jira.